amantaa islaamatti kadalaguu qabu dhiira beete dhalaan hin dalagin jechuu miti laa ni daleeydi ahibbatii fillah garuu mas'uulummaan tun sirraa miti kakaayamte jaarsarra kaayamte yeroo isin hin heerumne mana isii jirtu shamara takka kana faquu qabu eenyu abbaa isiitii fi obboleessa isiitiin nafaquu qaban yeroo isin heerumte eenyuutuutu isii nafaquu qaba jaarsa isiitii fi ilma isiitii isii nafaquu qaba isiin akka kadabare waliin giiftiidhaan siin jeebar dalaguun qabdu garuu nin dalagaa yoo jette hoo obbolii ijaaba kee eeggadhu naamusa kee eeggadhu yeroo dhiira wajji haasoytu dubbii maraqsii mimmi'eessuu dhiisi dhufeeti madarsaa wajji qara'an kitaaba fiiziksii naa kanni jedhan kitaaba fiiziksii san kannitee karaa manaa seenu hayya akkami marre kitaaba fiiziksiitiif dhuftee miti maltu singee akkana natti jiru hoo kitaaba fiiziksii mee kana jechuu ni dandeessini obboleettii ni qabdaati akkana jettee gorsiteeni hayya gorsa kana dhageesse akkana jettee gorsuun arraawuli awooniin gorsa jee maal jettaniin boo maltu singee mardugaar kitaaba fiiziksii dhufe muka hunnooti kitaaba fiiziksii fixanne haasoo maal hojii qabna